Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waa'ee hajjiidha. Gaafa 7000n hajjii beekaa warri je'e san, sangaan gaafa san sangaa meeqa hajjii nama geeysaa? Sangaa tokko 7000 ka ta'u san. Sangaa tokko kumatti qabadha. Sangaa torbaan nama geeysa. Arra sangaan tokko 500,000. Sangaan tokko 500,000 gurguramu jira. Akka naannoo kanaatti. Amma reefu dubbii haaraya, dubbii haarawa amma dhagaye 600,000 ka gurguree himanii jiran. Gubbaa qorichaa kanatti. Sangaa lamaan nama geeysa amma. Sangaa lamaatu hajjii san nama geeyse irraa sii hafa. Gaafa qarshii 7000 jedhan san abbaan kiyya dibicha tokko daalacha tokko qaba. Anaa fi isa malee nama dhalaatiif namni tokko hin hidhu dibicha san. Boqqoolloon tumna jennee irra baasneeti boqqoolloo caccabsee ni feedda jennee irraa buufne dibicha san. Dibicha warra Alishootii 2000 gurgurame jedhaniiti biitii haasoyte duuba. 2000 gurgurame. Dibichi san 2000 dibicha yoo cinaa dhaabbatte duuyda isaa ol hin dhaqqabne. Akka makiinaa 2000 gurgurameen siin jee. Gaafa dibichi san 2000 gurguramu anniin beekaa warri hajjii dhaqee dhugaa 7000 sani. 7000 sani. Arraan tana qaaloomina biraa hunda dagannee waa'ee hajjii qofa dubbannaa. Sawaan kana namni waa hunda laalee if moggaa numa arka. Qaaloomina waa hunda keessa deemaa jiru numa arka. Xaafiin takka gaafas yoo xaafiiniin dhaqette xaafiin namni xaafii qotee hajjiin dhaqu. Gaafa duraanii. Yoo warra bunaa taate malee. Haajoonni laga bunaati hedduu. Arra xaafiin takka qarshii kuma meeqa jirti. Kintaalli tokko.